Waa hundaahuu fuudhee sheeyticha bira si geessu saniif gabaasa jechuudha. Yeroo gabaasee qarxaasa fi qoreetuma waan haqiiqaatiin isin himu jira dhaggeeffadha. Qarxaasa fi godheeti bakka akkasiititti mana isaa jala yookiin caayaa isaa yookiin ooyiruu isaa awwaalii ja'an. Eenyu awwaale? Dallaaluma tokkootiitu ganda kana keessa ka jiruutiitu awwaale. Sibira lulluuqqateetuma sibiratti afaan kaayaa akkini jedhu. Yaaboo wanni akaalifni mana keessa akkana si seeneef, wanni dalagaan akkana sirraa taateef, wanni wanni hundi akkana taateef, sheemmaarreen tokko sheeka akkanaa tokko jee maqaa dhehee Akaalifni dhiyoo tan akkana seeneeti waa hime waa si jiraachuun oolan himee koosiin geessaa jaan jechuudha. Fuudhee si geessa maqaa kan kee duruu gabaasee jira warra keetii si beefii jira nama nasiiba waa xiqqoo guyyaa tokko wal loltanii sitti himee jira ni dhageessanii mi? Hogguu taa'e akkanumatti jeetuma boomma dhuftanii jeetuma harka si fuudha hogguu si yaadde. Oo, jeetuma kaawuli mana kan kee kaawula akkasii gaggara garuu sun dhufte caayaa tan teessan huma ja'a. Wulii gaa maqaa maqaa kan kee siif hima. Maqaa warra keetii si hima ka ilmaanii si hima. Ati wulii hayyee ni beekaa huma jetta wulii teessee. O o o hayyee ni beekaa huma jetta. Achirra dhaabbateeti nama hawaasi godhe je'ee nama sii fi inni ammaan dura wal khilaaftan kasii fi inni wal dhabdan sitti hima jechuudha. Seenaa Hallaaj kitaaba Albidaayatu wan Nihaayaa keessatti dubbatamti. Miskiinummaan isa qabdeeti jee Hallaaj kana. Miskiinummaa irraa haa baanu je'ee nama tokko ka dergaa isaa tahu ergee fayyaa dhabiiti gangaladhu guyyaa akkanaa je'ee milikkata walii himanii akka nama gachiisee akkana gachiisi manaamaan arke je'i oowliyaa akkanaa tokko dhufa oowliyaan sayyoonii fi hancufa sirra sittufee harka sirra baasee ni fayyitanaan je'ii je'eeni Guyyaa milikkata godhanii guyyaa silaa inni dhufu san lafarra gangalatee jechuun lafarra gangalatee guyyaa kana hunda dawaatti guuranii dawaatti guuranii nama beekaa rafuu fi nama beekaa dhukkubsatu wanni fayyisu wayii jirti. Akkasitti akka nama rafuu rafee ol ka'ee maal jee manaa maanii rasuulli rabbii jee sallallahu alaihi wasallami na dhufee oowliyaa akkanaatiin si erge Nama hancufti isaa dawaati. Nama saniitiitu si tufaa naan je'ee mee karaa kana oowliyaa eegaa je'ee jaarsa tokko akkanatti gudureeffatee darsa wali qabatee akkana deemu harkanii mee hojjanii kana fakkaata alla kaniin manaama harke sun kanuma fakkaata je'anii Duraanuu fayya qabaami? Hoggaaniif inni itti tufe fayyee ji'ee ol ka'e achumaan wulii girrisaan jala ka'e dargaan jala ka'e hancufti isaa dawaadha jedhanii galma guddaa ni ijaaranii hadraa ni dhaabanii achiini ganda kasaare seenaan tun akkatti mul'atte hogguu maallaqa sana adda fudhatan wal lolan akkitti wal lolan ooliyummaa teetuu namni sii labse ana Ka hancufti tantee nan fayyisinna hancufateeti dawaadha ka je'ee nama si yaame ana maallaqa hammana fudhachuun qabuu je'een. Ummanni kakanneef anaati hammana fudhadhuu je'een. Saniif yaa jara keenya warri asii ganda ganda hunda wal shakkisiisee rahima hunda wal shakkisiisee asii dallaala godhanii kunoo warra oofaadhaatiin warri isin oofuudha jiru. Hoggaanii fi dhuftanii caayaadha. Caayaa teessanii fi mana keessan jalaa qarxaasa baaftan. Wallaahi billaahi tallaahi namicha achi isin geesse saniitu achi achitti isinii awwaale akkasi quba qabaadha. Allahu Akbar. Isinii galee dallaala quba qaba maallaqa ammas irraa fuudhu san isatti kanna. Inni dalagaa biraan qabu nama meeqaa meeqa dhageenya ka Ayisuuzii bitate kan magaalaadhaa mana bitate osuma asii warra ooliyaadhaa warra oofaadhaati jechi guuru siirii si biran jirre ibsa shakkisiisee laal ifii isaatiin bakka takkatti waa ooyiruu tantee keessatti awwaalee ooliyaadhaa achii beeke jee sheeka sanii asii beeke jee deemee sii wajjin hin baasee abboruus kaanitti hima achiin fira kan kee ka biraatitti himtaa fira kan kee ka biraatti himtaa Akkasi gabra Rabbii ta'uu irraa gabra sheeyxaanaati deebi'a namnini. Wani inni isinii dhaamu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata muslimaa ummata bilisa toohiida nuu kanne. Toohiinni tahriirul cibaad min cibaadatil cibaad ilaa cibaadati rabbil cibaad. Toohiinni sammuu tantee si bilisoomsa, khuraafii irraa si bilisoomsa, jette jettee irraa si bilisoomsa. Namni aqiidaa qabu, namni toohiida qabu waan himte himtee akkasii hin amanu. Lubbuma teessaniif bilisoomtanii wal shakkuu dhiiftanii rahimaa fi ollaadhaan wal shakkuu dhiisuudhaan isinii dhaamaa takka. Lammaffaa immoo namni bakka san dhaqu namni bakka san dhaqu immoo ka dhugaan siirii san naanneessu immoo najis akka ta'e hubachuudha qabdan. Namni siirii tana godhu hamma quraana rabbiitiin najisa ati qabattutti siirii siin godhu akkasi quba qabaadhu. Hamma ati waan najisa daleeytu takkatti. Saniif jecha ka najisaarraa namtichi bira dhaqanis najisa, ka dhaquus najisa, ka asii dhaqi jee ol si geessus najisa, najisarraa fagaadhaadha, siiriidha jettanii, himteedha jettanii, ganda ibaadaa hin qabne, ganda toohiida hin qabne, sheeyxaanaatu irra mooha, mootummaa sheeyxaanaa jalaa warra bahee tan rabbii guddaa jala galee isin haa godhuun isinin ja'a. Hamma